Waa tokko na caqasaa hin dhoksina. Wanni dhoksamu maali? Wanni dhoksamu maali hoo jennu, wanna tokkummaa diigu hoo ta'e, dhugaallee ta'u itti dhiisaa jechuudha. Wanna tokkummaa diigu, wanna Oromoo adda baasu dhiisu. Dhaggeeffadha, seera immoo kabajuu qabna. Egaa dhumarratti waan tokko wanni hin jedhu, nuti yeroo tokko tokko hooggantoota keenyas keenya godhachuu qabna. Yeroo keenya godhachuu qabna. Dhaggeeffadha. Keenya godhachuu qabna. Ormi hamma isaanii kan hin ta'in kana keenya godhee fudhatee kan ofii godhata waan ormaa. Immoo keenyumaa'uu keenyaa miti jennee ofirraa dhiibna. Keenya godhannee gorsinee qajeelchuu, karaatti deebisuu hoo karaadhaa maqanillee. Akkas taatu malee tokkummaan Oromoon dhuftu. Tokkummaan Oromoo haan dhuftu walii dhiisu, wal gorsu, walii obsu akkas ta'uu qaba. Kanaaf ijoollee dargaggoonni kun, keessattuu barri dhufu kun, barri fuulduratti jiru kun nuyiif mijooftuu akka taatu guyyaan har'a, keessumattuu har'a wayii isinitti hima. Finfinneetti amma kaleessa magaalaan hundi taabota baasaa ture. Ani Oromoodha, afaan hin danda'u malee, dhaggeeffadhaa. Ani Oromoodha, abbaan kiyya, akaakayyuun kiyya, afaan hin danda'u malee. Dargaggoonni Finfinnee jiru 80% 90 afaan hin danda'u malee ani Oromoo. Isatu isaan wal rukuchiisan, dhaggeeffadhaa. Akki ta'u wal hubachuu, wal dhaggeeffachuu barbaachisaa. Hundumtuu keenya jennee fudhachuu qabna malee kuni keenyaa miti jennee adda babaasuu barbaachisaa miti. Hundumaafuu obboleessa keenya mootummaa Waaqayyoo nu haa dhaalchisu, maatii isaaniitiif nuyiif jajjabina haa kennu. Tokkummaan Oromoo Itoophiyaa miila lamaan dhaaba. Diiggamsi Oromoo Itoophiyaa diiga. Tokkummaan keenya biyyaaf qoricha, biyyaaf nagaa. Yoo Oromoon nagaa hin arganne biyyi nagaa hin argatu. Nu tokko hoo hin taane biyyi nagaa hin argatu. Kanaafuu ulfaadhaa, galatooma. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee, hayyee, booda haasofnaa, reeffa bira hin dhaabbatan. Waa tokkittiin qofittiin jedha, namni jiru wahiif jiraatee dabarfata. Namni galiin kun akkuma isin argaa jirtan kana waan inni hojjete malee guyyaadhaa nama meeqa du'e kan gaggeessaa dhabe. Wanni hin jedhu, namni wama gaarii hojjete yeroo dabarfate gaarii dudduubbeessa hafa. Yoo immoo waa gaarii hojjete dabarfanne, akkuma inni kaan awwaalcha dhabee kun bakkee kanaa jirutti, wahiif awwaalcha dhufne, wahiif awwaalcha dhufne, waan inni qabuuf awwaalcha dhufne. Amma reeffa isaa gaggeeffannee kaane walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Dhugaa Rabbi nu haa fidu. Maraawwa Rabbi nu haa badhaasu. Ulamaa keenya haa badhaasu. Qeerroo keenya haa badhaasu. Hayyoolee keenya haa badhaasu. Xiqqaa keenya haa guddisu. Guddaa keenya guddina Rabbi haa dabalu. Rabbi warra wal beeku Rabbi nu haa taasisu. Warra walii beekurree Rabbi nu haa taasisu. Yeroo garii bakki kun yoo achoon siqan nama rakkisuullee dandeetti. Rakkoo mara Rabbi nu jala haa kaasu. Warra Warra taakkoo nutti ta'uuf deemu mara Rabbi haa qajeelchu. Ka qajeelli isaan hin malle immoo aa godhee sarara nu haa baasu. Amiin jedhaa. Oromiyaan taane Rabbi nurra haa deebisu.